كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qophii teenya ta waa'ee hijiraa nabii keenya irraa صلى الله عليه وسلم dubbattu itti fufnee jirraa, itti dhiyaadha. Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام yeroo dabre keessatti hijiraadhaaf akka bahan eega guyyaa 3 goda bulan booda abbaa Bakriitii wajji ta'anii gurbaa tokko ka birootii fi tokko ammas ka gartee isaan karaa qaceelchu ka amma duranii hun islaamayin nama afur ta'anii akka deemaa turan dubbannee jirra. Duuba nabiin keenya صلى الله عليه وسلم Abu Bakrii fi Aamir ibn Fuheyraa nama jedhamu wajji waddaliil ka karaa isaan qajeelchu Abdullahi ibn Urayqix kanaa wajji akka kara Madiinaa yaa'aa jiran, kara Madiinaa deeman dubbannee jirra. وفي طريقهم إلى المدينة حدثت أحداث وهدوت أرقم yeroo karaa Madiinaa deemaa jiran san keessatti. من الأحداث مطاردة سراقة بن مالك رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه. Gurbaan Suraaqa ibn Maalik jedhaniin nabii keenyaaf عليه الصلاة والسلام warreen isaanii wajji jiran kan amma dubbatame san ari'uu isaa, jala deemuu isaa, isaan qabuudhaaf isaan barbaaduu isaatu jiraa jechuudha. Akkasitti hogguu bira ga'ee qabamee farda isaa dachiin galliqimsitee rakkoo hedduu argee baay'ilama seenee waadaa seenee akka gartee dhama'ee injifatamee of duuba deebi'eetu himamaa jechuudha. Wama karaa sanitti argamerraa إسلام الراعي tiisiteen tokkos ni islaamayee jechuudha. Akkuma san karaa sanitti waan yeroo hijiraa deeman mul'ate irraa قصة أم معبد الخزاعية qaallittii takka, dubartii takka taa Ummu Macbad jedhaniin oduun isiidha wanni gartee isii biratti ta'elleen kanuma hijiraa kanatti argamee jechuudha. لقاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بالزبير وطلحة رضي الله عنهما وهما قادمان من الشام. نبي كان عليه الصلاة والسلام yeroo karaa hijiraa deeman kana nama lama Zubairii fi Xalhaa walit dhufan jechuu, karatti wal argan jechuu. Isaan kun lameen Shaamirraa, biyya Shaamirraa as deebi'aa jiranii jechuu. من الأحداث التي حدثت في هجرته صلى الله عليه وسلم وان هجرة نبي كينيا كيست أرقم كيسامس لكنها لم تثبت بإسناد صحيح غرو إسنتون سند صحيحا بكمتين مركنوينه حديثني إسن اتلفت سند لا فادا جيتشا نبي كينيا صلى الله عليه وسلم سراقا دانجه كيف بك إذا لبست سواري كسرى فايا كسرى yoo uffatte maaltu sitti hafee, mee akkam taataa? Fuulduratti gaafa nasri Rabbi addunyaa wal geeyse Kisraan sunis cabxee to'annoo muslimaa jala oolte faaya isiidha akkasitti gartee argattee boojiteeti uffatte gammachuun sanirraa ni haftee jee akka waan gaafateeti jechuudha. مع صحة مطاردة سراقة لرسول الله صلى الله عليه وسلم Suraaqaan nabii keenya صلى الله عليه وسلم jala fiiguun isaa, yaabbatee isaan qabuudhaaf ari'uun isaa beekamaadha. Kun waan sahiha taphatee jira. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم waadaa isaa seenee yeroo inni qabame gartee akkasitti deebi'ee sirraayee toobatee uf duuba deebi'uun isaa kun gartee waan beekamaadha. Jechi amma asitti himame kun ammoo faaya biyya Kisraa hogguu uffattee wanni jiru sun hadiisa sahihaan hin dhufne jechuudha. San booda nabiin keenya صلى الله عليه وسلم وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه بحفظ الله ورعايته إلى منطقة قباء bakka Qubaa jedhan dhaqan jechuudha. Tika Rabbiitiin, eegumsa isaatiin nabii fi warreen isaa wajji jiran sun akkasumatti osoo hamtuun isaan hin tuqin, osoo gufuun isaan hin dhayin nagayaan deemanii nagayaan bakka Qubaa jedhamtu gayanii jechuudha. في يوم الاثنين الثاني عشر من ربيع الأول سنة 14 من بعثته صلى الله عليه وسلم وهي السنة الأولى للهجرة. Guyyaa ithniinaati guyyaan isaan Qubaa dhaqanii, bakka ganda Qubaa san dhaqanii guyyaa 12ti baatii Rabiul Awwal irraayi. Waggaa 14 isaadhaati ergamuu nabii keenya sallallahu alaihi wasallam takkaa'uu waggaa duraa amata tokkoffaadha akka hijiraatti jechuudha. فلما وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقما نبي كين عليه الصلاة والسلام أتشي ومن معه الرئيس وجه تهني وجه إلى قباء بك قباء جامتو سنگي أمس مسجد قدّا تقجرا مسجد قباء دقون اتصالات برباچ سادا أجري هدوتو اتدبتمين نمن هندي دقا اتزيارة يجو. وجد الأنصار في استقباله ور مدينة أنصار توتا أمة غاري كيسا أفان أسديماني غرتي إسا سيمتن أرگي يجو. وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم في قباء 14 ليلة وخلالها بنى مسجد قباء گویا 14 بك مسجد قباء سنتوري نبي كين صلى الله عليه وسلم اچ گویا له هنگا سن كيست مسجد سنجاره اچ تبوريسه واين هجرة نبي كين اتففا انفقاتنا وجترا. والله اعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.